waan Amnesty International baase sanii wajji wal qabatee waan haasa'ame waa xiqqoo gara boodarra dhaggeeffadheen jira. Yaada quubsaadha inni kunuyi. Haa ta'u immoo maaliif wanta akkasii kun fi maqaballeessiin garaagaraa dhagaa guddannee fi argaa jirru kunis deddeebi'ee qabsoo bilisummaa Oromoo irratti gaggeeffamaa qaamota garaagaraatiin isa jedhuu fi waan tokko lama jechuu fedhe malee wanti hundinuu dubbatamee jira. Amnesty International akka maqaa isaatti international jedhan sana doon taane maal akka ta'e kunuu ragaa quubsaadha. Maaliif gochi tokko yoo raawwatame lola gaggeeffamu jidduutti waa inuma ta'anii haa ta'u immoo eenyutu san raawwate akkamitti raawwatame eessatti eenyuun isa jedhu qaamuma ta'e tokko qofa gaafatanii isa kaan immoo odoon gaafatin odoo hin qulqulleeffatan dhufanii akkasumaan abalutu san godhee yaani quba nama qabuun maal akka ta'e ifaadha jechaadha hiikisaa maal jechuu akka barbaadan dubbiin dubbii dantaa qaama wajji qabdu wajjin hojjechuutu irraa kaafee dubbii dhugaa uummata tokkoo baasuu yookaan immoo barbaaduutii miti haqa saba dhokatee cunqurfama uummata tokko irra ga'u akka uummataatti quuqamtee akka namaatti quuqamtee baasuu odoo hin ta'in dantaa siyaasaa argachuudhaaf hariiroo qabdu jabeeffachuuf bu'aa achirraa argattu jecha waan gootu jechuudha. Seerri jiru akkuma jiru ta'ee wanti hojjetamu akka biraati. Dhugaan addunyaarra jiru hundinuu kanuma nutti mul'isaa jechuudha. Seerri jiru baay'ee gaariidha. Biyyi hundinuu seera bareedaa qaba. Akka addunyaattis seera bahee akkana jedhanii warri seera barate asirraa nutti himaa oolu san ilma dhageenyaa waan dubbeeftee agartu sunuma qabda. Wanni hundinuu bareedaadha. Haa ta'u immoo warrumtii gurguddaadha jedhamanii fi walqixxummaa dimokiraasii maal jedhanu waan isaan raawwatan argama jira jechaadha. Namni hundinuu guutuu addunyaarra waan jiru kan. Sababni guddaan qaamonni adda addaa waan akkasii kana garee miidiyaa garaagaraa irra hojjetuu fi jaarmaan akkasii waan akkanaa godhuu fi waa tokko qofaaf Itoophiyaa wajjin dantaa waan qabaniif Itoophiyaa gargaaruudhaaf waan hojjetamu jechuudha. Gariin baajata guddaadhaan olola mootummaan qindeeffatuudha irra guddaan isaa. Gariin isaa immoo dantaa isaarratti hundaa'eetu waa hojjeta waan ta'eef jaarmee san duuba qaama jiru jira. Gara qaamni sun itti jiru sanitti waa hojjeta jechaadha jaarmaan ijaaramu sun. Kanarraa kaafee dhimma Oromoo irratti Oromoo caalaa kan Oromoof quuqamu Oromoo caalaa kan Oromoof yaadee dhugaasaa dubbatu hin jiru. Sababii kanaaf waraana immoo Oromoon akka Oromootti qabu kan dhimma Oromoo irratti waa hojjechuudhaaf lubbuu isaa wareegu dantaa isaa dhiisee jireenya isaa dhiisee kaayyoo uummata san rakkina akkasii akka ammoo oofamuu san jalaa baasuudhaaf dararaa sirni cunqursaa isarraan ga'u san jalaa baasuu kaayyoo isaa godhatee isa qabsaa'u san irratti olola akkasii oofuun maal jechuu akka ta'e ifaadha jechuudha. Qaamni kamilleen gaafa waa hojjechuu barbaade dantaa isaa irratti hundaa'a woomaa waan nama rakkisuu miti jechumaaf hin jedhe maaliif jennaan Oromoon biyya isaatiif qabsaa'a. Qabsoon kun waan irra jalqabee miti waraana kana qaamni akka inni ijaaramuuf dhiibbaa godhee duubaa harka lafa jalaatiin ijaaree sochoofatu hin jiru. Rakkoo Oromoo irra jiru ilaalee akka Oromootti taa'ee warra falatee daandii nu baasa jaanirra hiriiree warra jirudha. Taa'ee ajjechaa eeggachuurra, taa'ee gudeedamuurra, taa'ee du'uurra akka bineensaatti ajjeefamee qe'eesaatti lubbuusaa deebii hin qabne san mana isaa odoo jiruu yakka tokko malee dhabuurra warra yakka akkasiin irratti godhan san ofirraa kaasuudhaaf amma xurii qeensaa waa gumaachuu danda'uutu narra jira jechuutti warra amanuu jechuudha waraana bilisummaa Oromoo. Kanaaf warra bilisummaa isaatiif qabsaa'u kamuu wajjinuu gocha akkasii waliin ilaallata. Maaliif jennaan cunqursaadhaaf hin baane roorroof hin baane rakkisuudhaaf rakkina jiru irratti rakkina dabaluuf qaamni kaayyoo akkasii kaayyoo godhatee bosona seenu yookaan qabsoo bilisummaatti seenu hin jiru. Dhiibbaan gara sanitti isa geesseeyyuu waraana bilisummaa Oromoo dhiibbaa akka amma uummata keenyarra ga'aa jiru. Jaarmaan ammaa kun immoo soba garagalchee gabaasuu sanii jechuudha. Gabaasuun isaanii keessatti miidiyaan cufamuu, qunnamtiin kutamuu waan akkasiitiif rakkoon jiru akka itti qulqulleeffatan rakkoo ta'ee rakkoon sun immoo uummatarra ga'aa ture. Miidhaan akkasii daa'immanii fi dubartoota irratti deemsifamaa ture waan jedhu fa'aa kaasan.
Miidhaan akkasii yoo raawwate eenyutu qunnamtii kute? Teelee waraana bilisummaa Oromoo harkaa qaba. Qunnamtii waraana bilisummaa Oromoo harkaa qaba. Qaama qunnamtii sana addaan kutetu yakka akkasii akka raawwatame ofii isaatiin isaan raawwatamuusaa ragaa ofirratti bahe jechaadha. Maaliif qaamni gurmuu qaamni taatee raawwatame san bakka silaa wanni sun itti ta'e san dhaqee akka wanni sun eenyuun akka raawwatame dhaqee qaamni addaan baafachuudhaaf fedha qabu akka hin dhayne ka godhe ka qunnamtii akka isaan hin qunnamne godhe mootummaa bilisiginnaa jiru. Kawaan akkasii raawwates kawaan akkasii raawwatus mootummaa bilisiginnaa jiru jechuudha. Mootummaan qoratee gaafatama jiruuf maal godhee waan jedhu faa kaasanii mootummaatu qoratee dhugaa uummata sanii baasa yoo ta'e maaltu isaan galcheeyyu dubbachuudhaaf jechuudha. Maaliif irraa dubbatan? Erga deebi'anii mootummaatti gaafatama qaama miidhamee san ka kennan ta'e jalqabumaa ibsa akkasii baasuun isaan irra hin turre jechuudha. Qaama lama wal lola kana jidduutti uummata miidhame jedhan eenyu akka miidhe yeroo akkamitti qaama sanirraa dhaqanii qulqulleessuu fi ragaa qabatamaa as baasu. Kanaa achitti dhaaba hin gaafanne ABO'n sanirratti gaafatamee akka hin jirre dubbatamee ture jechaadha. Kanaa alatti mootummaan ofii isaatiin ijoollee bitatee dhaabbata garaagaraa keessatti dhaabbata Facebook warra Keeniyaa kana tattaa'uu fi jaarmaa akka ammaa kana fi jaarmeewota achi jijjiiran keessatti baajata guddaadhaan ijoollee ramadateeti waan akkanaa kana oofa karaa miidiyaa hawaasaatii fi karaa adda addaatiin dhiibbaan akka qabsoo keenyarra godhamu tattaaffii madiinni godhaa jiruun waan ta'eedha. Kanarratti wanti hubatamuu qabu kun qabsoo bilisummaa Oromoo duuba deebisuu hin danda'u. Waraana bilisummaa Oromoo cabsaa waraana bilisummaa Oromoo diina baay'isaa addunyaan akkas gootii akkana wanti jedhamus waan ittiin nama sodaachisan yoo ta'e malee kijiba dhugaarraa fagooti. Seera ittiin qabsaa'uu qaba, kaayyoo qabsaa'uu qaba, sarara qunnamtiisaa caasaa ittiin taligamu akkaataa itti deemu hunda tolfatee qaba waan ta'eef haga san qabdu taga ofii keetii yakka sanirraa bilisa ta'uu kee beektutti wanti si dhaamochiisu tokkollee hin jiru jechuudha. Mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo durirraa kaaftee haga har'aatti yaaddoodha sirna jiru kanaa fi warra sirna kanarraa dantaa qaban hunda biratti jechuudha. Sababa kanaaf namuu lafa jalaan itti mari'ata. Yaada waliif fideet itti mari'ata. Akkamitti qabsoo kana maqaa balleessuun akka isarra jiruu fi saba kana burjaajeessee akka qaama kana duuba hin buune godhuu irratti jechuudha. Sababii kanaaf dhimmuma akkasiiti malee wanti addaa akka ta'e hin jiru. Duris godhamaa ture, duris odeeffamaa ture. Qabsoon bilisummaa Oromoo immoo waan akkasiitiif miti qabsaa'amuuf iyyuu jechuudha. Kana Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo irraa dhalatee isaaf qabsaa'u isaan deeggaramee isaan utubamee isaan jiraachifamee qabsoo isaa gaggeessu kana miti. Saboonni Oromiyaa keessa jiranii miti warri ollaa Oromiyaa jiranillee dhugaa kana sirriitti beekanii jecha. Warri waan akkana haasa'u uummata roorroon sun irratti geessifame odoo hin taane jaarmaa akkanaa sadantaa bu'aa siyaasaa waan buutuu wayii argachuudhaaf deeman qofa akka ta'e beekuun barbaachisaadha jechuudha. Yaaddoodhaa miti waraanni bilisummaa Oromoo isaa ajaa olaanaan jechaa turan tokko saba kamiifuu yaaddoo miti. Oromoodhaaf immoo abdiidha. Saba cunqurfamaa hiree Oromoo wajjin wal fakkaatu qabuufis waraanni keenya abdiidha malee takkaa yaaddoo ta'ee hin beeku jechuudha. Akkuma sabaattu akkuma gaanfa Afrikaa sanatti qaamni Oromoo irra qulqulluu nagaa jaalala namummaa beeku sabummaa dura waan akkasii amantii gosa sanii gurraacha adii maaloo jechuu dura akka namaatti kan nama ilaalu akka namaatti kan nama kabaju Oromoo malee iyyuu hin jiru jechuu dandeenya. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo warra kanarraa dhalate aadaa qaba, safuu fi duudhaa uummata isaa keessaa cabe san deebisuudhaaf malee cabsuudhaaf hin baane. Kanarratti olola mootummaan waan akkanaa oofuu fi qaamni kamilleen oofu dhageettii qaama sanirraa dhagaan odoo hin taane dhugaa qabatamaa lafarra jiru Oromiyaa keessatti diida ta'anii qabsaa'aa waan hin jirreef haga Finfinnee jalatti deemamee qabsoon itti jirama waan ta'eef lafa waraanni bilisummaa Oromoo jiru dhaqanii qorachuun ni danda'ama jechuudha. Mootummaan ergamtuu ergatee qaama ta'e wayii tottolfatee godhuu danda'a ta'a. Sun immoo waraana bilisummaa Oromoo bakka bu'aa bakka bu'uu hin danda'u. Maaliif jennaan namni tokko dhuunfaadhaan gocha badii raawwatee waraana bilisummaa Oromoo bakka bu'uu hin danda'u jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo kaayyoo qabsaa'uu qaba.
kaayyoo saniif immoo seera ittiin deemu qaba. Naamusa ittiin ijaarame ittiin masakame qabaa jechaadha. Kanaaf ragaa qabatamaan yakka ergamtuun mootummaa raawwachaa turte mootummaan ijoollee tokko tokko ergatee namoota garagaraa horiidhaan bitee aangoon isinii kannaa akkasin isinii godhaa jedhuu fi waraana isaa hawaasa fakkeessee gocha akkasii raawwatee waraanni immoo qabee fuula uummataatti dhiyeessaa turu ragaa qabatamaa viidiyoo miidiyaa hawaasaa irra guutuudha jechaadha. Kanaaf eenyu caalaa kan waraana bilisummaa Oromoo beeku hawaasa Oromoo inni keessa socho'aa jirudha waan ta'eef kanarratti yoo kana jenne karaa biraa qaamni isarra isaaf yaadu akka hin jirre Oromoon beekuu danda'utu isarra jiraata. Oromoomatu maallaqaaf jecha waan akkasii kana godha. Haa agarre jechaadha. Warri OPDO ta'anii Itoophiyaa san jiraachuudhaaf jecha silaa wanti isaan hin goone hin jiru. Ka argaa turre ergamtuun OPDO waan akkasii dalagu. Ergamtuun OPDO alagaa dura buutee godhu kadhagaa turre bara duriis jechaadha. Isa ammaa immoo inni ta'eyyuu hin jiru. Amma deebisanii erguma gabaasa qompee booda bakka silaa wanti kun itti ta'e jedhan sanirraa qunnamtii kutuutu himamuu jira odeessi jechaadha. Maaliif kana godhan akka waan kana faana bu'ee namni addan baafanne dhugaa jiru godhuuf jecha mootummaan kana godhe jecha. Kanaaf karaa imbaasii isaatis karaa dhaabbata adda addaa Keeniyaa kana keessa tattaa'u mootummaa amatu akkas godha. Kana addatti wanti ta'u yoo jiraate wanti Oromoon godhuu qabu. Oromoon akka Oromootti yaaduu danda'utu isarra jiraata. Miidhaa isarra ga'uu fi firaaf diinni isaa eenyu akka ta'e adda baafatee gochi sun eenyu ibsaa eenyu fakkaataa kaayyoon isa sanii maali gocha isaatii wajjin deemaayi wanta kun kaayyoo isaatii wajjin deemaa isa jedhu beekee ifii isaatiin itti yaadee Oromoon kamillee nu gochuu danda'u qaba. Meeshaa namaa ta'ee barri sirna gabroomsaa asitti isa ajjeesee achiin immoo abaluutu achitti waan akkasii godhe jedhee olola oofu jala gurra qabachuu dhiisee dhugaa lafa jiruun nama madaaluu danda'u qaba jechaadha. Maaliif namni sun ba'ee maal barbaachisa wanti inni hawwe sun maali kaayyoon isaa isa jedhu ilaaluudhaan hubachuun ni danda'ama jechuudha. Kanarratti biltsiginnaatu ajandaa akkanaa kana baasa. Fayyaa taagaa kanuman jedhaa wanti hundinuu dubbatame.